hunda haasa'uun bar maalaa dhiinni kun natti ol ka'u jiraa. Hoggan waa'ee wardaatii fi waa'ee biini maqaa dha'ee maraatuuf hin deemamu. Anaa dhukkubsatee isaan gammachuu na haasa'a. Anaa dhukkubsatee wanta ta'e isiidha maalidha baga sitti jedhan. Baga sittii san isin hin garsiisuu deema. Baga Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu hojjettoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa qabdan jirtan jajjabaattan isin jecha jirra kunoo alhamdulillah kunoo biiftuun dhuftee jirti. Warreen gaa biiftuun du'aaf akkasi qarra deddeemsattanii eeggatu jirtan biiftuun nu fayyitee jirti alhamdulillaahi. Yaaboo faraquma namaatiif baga rabbi na kaase nama keessattuu ana dhaaddatu nin beeka. Nama osoon an du'ee akka fedha tahe dura na dhaaddatu nin beeka. Eenyudha wardumaa dura na dhaaddata. Baga naa duuteette. Warda du'uun taa'u. Yoon an warda akkaman si godhu ah. Yoon an dachii jala sin dabarsin warda an namaa miti kam. Sheekotii yaammattee miciyoo sanii maalii sanii jettaami siifi sheeka sanitti akkatti wajjiin laa. Qadiyyaa isin dabbalini gartanii kam caccabsee mana isin kaa'een isinii bar budoota. Sii bar kana caccabse miila guutuu na caccabse harka guutuu na caccabse ka biraan seeteeti. Miilli guutuu na caccabee kana dabee nama biraa jettee teessati. Sunumaa fi sii xilaata walitti nama biraati jeen shakkuwan. Naa fi siitu walitti xilaatummaa qaba. Namni namni waa tahee abbuma san shakka xilaata. Yoo ati waa taate biiftuun natti waa walitti shakkitatillee ani akkasuma jechuudha. Tanaafu sii fi sheekas deddeemu sanillee yoon akkatti ilaale sihi silaa balloo qadiyyaa dabbaradheetin jira alhamdulillah kanaa hafe sihi. Balloodhaa mi ka duraan si jala toltuu jiru sihi biinii kiyyoo ummata kana. Isinii mi kana dhiisuu dide. Fayyida gaa biiftuun ayyaa du'aaf isin akkas eeggatu jirtan biiftuun du'u jirti yoom duutii jettanii teessanii eeggatu jirtanii hin du'u insha Allah hin du'u hin du'an. Nama du'uu miti an. Yoo rabbiin na ajjeese malee ta ilma namaatiin hin du'u. Rabbiin qanii simaaf eega. Suuta suutan si eega. Tanaafuu siitu na hafela. Sii garaa kiyya kana na gubu jira. Siitu garaa kiyya kana na gubu jira wardaa. Mee sodaa hin qabu kam mana keessatti akkatti sii jirtuu teessu itti ol seenu ta'a akkam. Sii jirtuu teessu itti ol seenu ta'a. Yoo ati sadee rap rap isin godhin siif ilmaan keetillee dhufuuf hin taa'us. Dhufuuf hin ta'a kun ammarraa keessatti mana hanqee dhufuu ta'a. Za'a ammarraa kaasee daqiiqaa takka na biran teessu daqiiqaa takka takka na biratti hin teessu mana hanqee yoo ana ammarraa kaasee hin dhufin anuu biiftuudhaa miti. Way sii garaa kiyya kana gubi hordaa. Garaa kiyya kana gubdee jirta. Deemta nama hunda bira deemtee biiftuu kana godhe biiftuu kana godhattee nama biiftuu bira deemtee naasuu jirtaami. Nama hunda bira deemtee haasaa ati kan naasitu sanii siif hin garsiisuun ta'a. Siif hin garsiisuu ta'a. Haasaa deemtee biiftuu akkanaa anaa miti biiftuu badii qabaa maalidha naa badii qabaa fi siif badii qabaa waluma arguu teenya. Waluma arguu teenya. An silaafuu ergan badduu ta'e ittuma fufa badeenya kiyya. Yoon toltuu ta'e tola kiyya ittuma fufa. Badduudhaan itti fufa badeenya kiyya abbaan federaan na dhorkuu hin danda'u. Kottu yoo dhiira taate natti koottatis. Mana kiyyatti illee galuu hin deemu ammaan tana. Kaaruma mana wardaa dhaqeetin akkasii warda laalaa. Wardaa akkana yoo isin godhe isinillee hordoftoota ni digartan laa. Wardaa caccabsee yoo lafan kaahin anuu biiftuudhaan miti. Wardaa garaa kiyya kana gubi. Warreen biiftuu wardaa dubbatu jirtanis as baha warreen magaalaa sanaa keessa jirtan. Wardaa xaxxa jirtaniimi guutuu keessanuu as baha. Anaa takkittiidha isinii nama dhibbaa as baha. Anaa takkittiidha isin nama dhibbaa natti as baha. Ummata budoota budaan na nyaatan na caccabsan buda. Namatti hin tuftanii maashaallah ijuun beeytan ummata diqaalaa. Maal gootan gaa biiftuun magaalaa kana gadi hin dhaabde biiftuun quba tokkotti dhaabde jettanii mana haasoftanii deddeemtanii hogga buna dhuguu deemtanis hogga qamuu deemtanis anuma haasoftan. Afaan haasaa kiyya kiyyaatu isinitti tolaa hin beeyne gaan. Ayyee. Wardaan hin qaba. Wardaa akkattin isii garsiisu ta'a. Warreen wardaa dubbatuu deemtan ammuma osoo hin turratti as ba'a. Gaafa wardaan qabamte hin dubbatina. Gaafa wardaan waan takka taate hin dubbatina. Amma as ba'a. Amma as baha. Boodoo dubbatuun keessan hin oolu bara. Boodoo maaltu maal godhee wardaa dhabuun keessan hin oolamu. Amma yoo as baatanii Wardaa biiftu wardaadhaa miti badiinuu qaboo kayyattan taate as ba'a. Eessattuu wardaa nutti oofu jira. Wardaan ofiif natti haatee isin natti oofu jirti naaf hin galle. Warra sanaa kanaa naaf hin galle. Dubbii adda baasaa dura. Anaaf adda baasaa. Yoo isin taates anaaf adda baasaa. Wardaatis yoo namni sitti kana oofu taate adda baasi. Yoo ammoo ofii tateem taate siif hin jiran biiftuun. Siif hin jira. Sin garsiisuu taatis waan ati dhalatteef waan addunyaan kanarra deemtuuf sin garsiisuu ta'a. Si kabajaa wallaale. Way as deebitee onumaa biiftuudhaa biiftuun hin duune fayyitee akka duufee taate hin duune fayyitee nutti lafaa kaatee yoon fayyee lafaa ka'ee sii na dhibamsiise gaa fayya kaan mallee kanu atillee na dhibamsiiftu an fayyeetin jira. Lubbuu na keessaa hin baafne, lubbuu na keessaa baasuus hin dandeessu. Rabbii guddaa lubbuu nama keessaa baasa. Nallee laamshessitee, afaan kiyya na dabsitee, miila kiyya na laamshessitee, harka kiyya na laamshessitee fayyeetin jira. Alhamdulillah bagan fayye. Baguma Rabbi na fayyise. Baga Rabbi na fayyise sila akka kan keetiin osoo narra du'ee hogguma san gammaddee bakka of keessu dhabdee oluma seentee bana kan kee dhaqxee buna kee dhaabbattee yaa Rabbii kiyya dhugaaf na ajjeefte naan Rabbi kadhatettee galata Rabbii keetii galchita sila ati akka yaada keetitti hin galchitu gaatis hin du'u neemaa fiddaree eeyyee atillee na ajjeessu baay'atu baabaan kiyya Rabbiin galata Rabbumaa galata isaaf haa kennu. An galata galchuu hin danda'u. Isaan na fayyise. Miira akkasillaa miira kiyya kana kalee yoo gartanii akkana godhate laa. Laa miilli waa takka narratti du'ee akka nama qabbatti dhoottatii miti akka nama waadhaanii miti miilli kanuma callise. Doktoora bira gisee akkatti geessinee kanumatti ol seennu shiim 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 qofa nuun jedhe doktoorri. Hogga akkatti ol seennu kalaas. Laamshayoo miilli akkasumatti namtichi deema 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 qofa nuun jedhe. Mee dhiiroo eessuma geessa irraa jedhanii namni amma bargisee laalu ni ajaa'ibeewu. Namni maal jee biiftuun hin fayyitu ayaa dhabdee kalaas jee hundi hanqa beelota keenya gahuutti na jibbanii alhamdulillah rabbil aalamiin fayyeetiin jira hundaafuu. Namni dhukkubsatniinis fayyaanis bira jiraatuun gaariidha. Waa hundaa arguun gaariidha. Bagan argee baga baaba kiyyallee na jiraate na fayyisee jira laa. Na fayyise qulqulluu qaamni tokko kan dhukkubu hin jiru. Qaamni tokko. Qaamni tokko kan dhukkubu hin jiru. Fayyeetiin jira ammaan tanaa. Amma tanaa hafte wardaa. Silaan takkittii wardaa qabee akka hiyyaa sanaa haga isii godhu an garaa an asittuu asirraa hin deemu kam. Arra booda an asirra deeme namallee fi hin jiru. Yoo wardaa qabee akka kiyya san namaa kiyya basiixaami namni ol si fuudhee hammaama si geessu illee hin jiru ati. Jaarsi keetillee si bira hin jiru. Akkasittiin si laamshamsee mana si deebisee fincaanii fudaan keetillee majlisa keetii fi siree teetiin balleessuu teessa. Arguuf teessa gaa wardaa. Narraa dhaabbuu narraa dhaabbuu akkasiin jedhu kabajaan beektu dhaabbatu didde. Dhaabbatu didde siifi biinidha. Siifi biini silaa manuma za'a 24 manuma jirtanii miree manaan dhabamtanii akkasin caccabsee lafa sin kaa'u deema sin lachuutu. Siifi biini wal maran akkatti laa akkatti sin rapheetiniin akkatti sin biraa deemu teessa deemu deema akkam. Yoo rabbiin nama sin godhe as ba'a dubbadha ammoo. Ammoo as ba'a. Silaan osoo silaa wayii amma ka'ee deemu maali akkuma ganatti hayyee. Hayyee baganatti isin hin garsiisu ta'a. Baganatti baga taate. Ani isinuma garsiisu ta'a. Uummata budaa. Uummata diqaalaa isin hin garsiisuu deema hayyee. Akka garaa kiyya kana gubdaniimi isin warri garaa kiyya kana gube ka biraa tokkollee hin jiru. Tokko hin jiru. Kas jala deddeemee warda fudhatu dadhabde warda maasikkiina itti fixadha ka jees sanis laa abadan bakka hin baanetti isa dabbare. Gaafa bees hin jiraatu inni asirra. Isii amma isin lamaan kanaaf nagaan hin taa'u jira. Amma waa'ee bal'oo maqaa dha'utti hin jiru. Qalbi takkaan na dabaddee taa'u jira mire. San maqaa dha'utti hin jiru. Gaafa isin akkasitti qalbi takkaan isin dabbaradhee isin hidhadhee qalbi takkaan hin ta'a kalaas haayidhaan. Hoggaa dhukkubsannee ciifne nagaan ciifne hoggaa lafaa haanne ta biraatu lafaa nutti kaatan. Akkamitti jiraanne duuba jiraatu hin dandeenyu jechuudha faraqaa teessan. Asirra jiraatu hin dandeenyu. Numa jiraanna asirra. Isin afaan babbanaa asumarra baaya. Biiftuu jaama qofa yandhaa oola isin umrii teessan. Kanaafuu walitti dachoota inshaa Allah ka'eetin ammaan tanaa kanoo mana wardaa dhaqeetiin ulaa isii dura dhaqeetii isii caccabsuu deema. Kanaafuu inshaa Allah nagaan naa jiraadhan isiniin jedha. Nagaan naa jiraadha. Wardaaf nirraan dalaguu deema.